Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nageenya keenya bakka jirtan maratti isin qaqqabu jecha oduu yeroo kanaaf qindeeffanneen isinitti hima kan oduu isinitti himu Allalisaa Alamuutiin. Marsariitiin toora intarneetii ijaarsa hidha haaromsaaf maallaqa walitti qabuuf tolfame sanbata darbe ifa taasifameen lammiileen Itoophiyaa biyyoota garaagaraa keessa jiraatan saayitii 48 keessatti doolaara 70,000 ol walitti qabu humni elektiriika Itoophiyaa beeksiseetii jira. Maallaqichi sadarkaa olaanaan kennamaa kan jiru lammiilee Itoophiyaa fi dhalattoota Itoophiyaa, Afrikaa, Kaaba Ameerikaa fi Ooshiiniyaa jiraataniin ta'uun himama. Arjoomtoota Afrikaa keessa jiraatan irraa doolaarri 50,000 kan walitti qabame wayita ta'u, maallaqni haga ammaatti walitti qabames namoota 600 ol kan addunyaa biyyoota adda addaa keessa jiraataniin ta'uun himameera. Adeemsi maallaqa walitti qabuu kunis yeroon adeemsifame kaa'amuuf baatullee karaa mala deeggarsa walitti qabamuu haaraa kanaatiin yeroo baatii 6 gaditti jiddugalaan doolaara miliyoona 1 walitti qabuuf akka yaadametu dubbatama. Maallaqni osoo toorri kun sadarkaa beeksifamuu irratti argamuu walitti qabamee fi deebiin argame karoorri qabame yeroo gabaabaa keessatti akka fiixaan ba'amu ni ifoomsaa jedhame. Gara fuulduraattis haala amma jiruun kan yaadame walitti qabuun akka danda'amu agarsiisaa jechuun obbo Mogos Mokonnin turtii BBC waliin taasisanii ni dubbatu. Toorri deeggarsa maallaqaa hidhichaaf walitti qabamuuf tolfame MyGuard.com daadhannoo ashaaraa hin banne hidhicharra haa keenyu jedhuun ifa taasifame kunis namoota Itoophiyaan alatti argamaniifis ijaarsa hidhichaatiif gumaachuu barbaadaniif kan haala salphiseedha jechuun obbo Mogos ni dubbatu. Ijaarsa hidhaa kanaatiif deeggarsa taasisuuf haala salphaa fi amansiisaa ta'e kan hin qabne ture. Kanaanis dura deeggarsa taasisuuf bakkeewwan imbaasiiwwan yookaan immoo qoonsilaawwan argaman naquu qabaataa turan. Haa ta'utii malee amma garuu marsariitiin kun rakkoowwan kana hunda furuun lammiileen bakkuma ta'an taa'uudhaan maallaqa ashaaraa isaaniitiin kaa'uu barbaadan kaa'uu ni danda'u jedhameetii jira. Ijaarsi hidha haaromsa laga Abbayyaa erga eegalamee waggoottan 10 kan lakkoofse wayita ta'u karaa ergaa gabaabaa fi gurgurtaa boondii dabalatee karaawwan adda addaatiin deeggarsi walitti qabamaa turuunsaas yaadannoo yeroo dhiyooti. Immigireeshinii lammummaa fi ragaalee bu'uuraa iddoolee dabalataa paaspoortiin fudhatamuu qabu 6 ifoomseetii jira. Kan duraa iddoon paaspoortiin itti fudhatamu waajjira muummee poostaa qofa ture. Haa ta'utii malee garuu yeroo ammaa kana bakkeewwan dabalataa 6 kaa'amuusaa eejensiin immigireeshinii lammummaa fi ragaalee bu'uuraa hoogganu ibseetii jira. Tajaajilicha qaqqabamaa taasisuuf iddooleen dabalataa qophaa'u eejensichi kan ibse keessaa iddoolee 6 akka armaan gaditti tuqeetii jira. Qubeewwaniin kan ifoomse maqaa toora namootaatiin kakaa'e wayita ta'u, namoonni maqaan isaanii A, Ma, Qa, Ra, Sa, Ta, Wa fi Za tahan waajjira muummee poostaa kaduraatii akka fudhatan, akkasumas immoo namoonni maqaan isaanii qubee E fi Faadhaan jalqabu ammoo mana poostaa kiiloo 4tii akka fudhatanii fi gama biraatiin namoonni maqaan isaanii Baa fi Caa akkasuma Daadhaan ka'u Araadaatti argamu irraa akka fudhatan itti dabaluun namoonni maqaan isaanii Ja, Ha fi Iidhaan jalqabu ammoo mana poostaa Lidataatii akka fudhatan ibseera. Itti dabaluun namoonni maqaan isaanii Ja, Ka, Laataan ammoo mana poostaa Sangaataraadhaa akka fudhatan ifoomsa. Akkasuma namoonni maqaan isaanii Na, O, Pa ta'e ammoo mana poostaa Dambal fudhachuu akka danda'an kaa'a. Dhumarratti ammoo namoonni maqaan isaanii Ta, Yu, Va fi Waa ammoo mana poostaa Kaazaanchisitti argamu fudhachuu danda'u jechuun eejensiin immigireeshinii lammummaa fi ragaalee bu'uuraa iddoowwan dabalataa paaspoortii fudhatan 6 ifoomseen raggaaseetii jira. Dhaabbanni godaantota idil addunyaa IOM jedhamu gargaarsa fayyaa sammuu fi gorsa miidhama xiinsammuurraa bayaanachiisuuf gargaaru namoota 15,500 ta'aniif kaaba Itoophiyaatti kennuu isaa ibse. Isaan keessaatii daa'imni warra isaa wajjin qeerraa buqqee bakka biraatti godaanee Teedii jedhamu waamamuu isaa ibsa. Teedii mucaa ganna 12 wayita ta'u wageeyyiiwwan dhaabbata godaantota idil addunyaa
IOM fayyaa sammuu fi gorsa xiinsammuu wayita gaafatan miira gammachuutu natti dhaga'amaa jedhee dubbateetii jira. Gaafatamuu isaa guyyaa tokko dursee garuu ani baay'ee sodaadhee jedhee barreessuudhaan IOM itti himeetii jira. Teediin namoota miliyoona 2tti dhiyaatan kanneen sababii waraanaa kaaba Itoophiyaatti ka'een qe'ee isaan irraa buqqa'an keessaa nama tokkodha. Teediin osoo taphatuu gaafa guddatee eessa ga'u akka hawwu gaafatameera. Fuulduratti ammoo hojjetaa IOM ta'uun barbaada jechuun IOM itti dubbatama. Giddugaleessi kun anaaf hiriyoota koo gargaaree jira. Gaafan guddadheenis hojii wal fakkaatuun hojjechuu barbaada jechuun IOM itti hima. Tarii guyyaa tokko maaltu beeka daayirektara IOM ta'uun danda'a. Gaafa barnoonni eegalame galma koo biraa ga'uuf sirriittiin qo'adhaa jechuun hima. Daa'imni kun shiree iddoo namoonni itti walitti baay'atan keessa jiraata. Bakka kanatti namoota biyya keessatti qeerraa buqqa'an 1000tti lakkaa'amantu argama. Akka gabaasni dhaabbata godaantota idil addunyaa ibsutti akkamitti akka qe'ee isaan irraa buqqa'an illee himeetii jira. Maatii koo dabalatee namoota hedduu wajjin mana jireenyaatii baqannee achiis ammoo gaafa baqannu rakkoo hamaatu nu mudatee ture. Guyyaa sana tasumaa hin irraanfadhu jedha. Teediin akkuma daa'imman biroo bakka sana jiraataa akka turan wayita ta'u dhiphinaan ukkaanfameetii ture. Sagalee guddaan tasa dhaga'amuu daa'imman weerarsa jedhu maatiin ijoollee iddoo sana jiru ni dubbatu. Yeroo tokko konkolaataan dhagaa baatu wayita gadi naqu sagalee dhukaasaa qawwee fakkaatu uumama. Battaluma sana ijoolleen naannichaa taphattu bo'aa gurra qabataa minjaala jala dhokachuudhaan fiigaa turanii jedha. Teediin gorsa ogeeyyii sammuu dabalataa buqqaatota idil addunyaatiin ijoollee ol guddataa jiran kanneen umriin isaanii ganna 10 hanga 16 gidduu jiraniif kennamu irratti ni hirmaata. Ijoolleen kunneen muuxannoo keessaa darban irraa fayyaa fi bayyaannachuu irratti argamu jedha gabaasni IOM. Dhaabbata godaantota idil addunyaa irratti gartuun ogeeyyii fayyaa sammuu fi gorsa xiinsammuu kennan namoota balaa tasaa miidhaman buqqaatota hawaasa qe'ee isaaniitti deebi'anii fi hawaasa baqattoota simatan bira dhaquun waliin hojjetu. Akka dhaabbatichi jedhutti hariiroon kun namoota walitti bu'iinsa keessatti miidhaman fayyaa qaamaa fi sammuu isaanii fooyyessuuf yaadameeti. IOM giddugaleessa deeggarsa fayyaa sammuu fi gorsa xiinsammuu itti kennamu shireetti kan hundaa'edha. Namoonni giddugaleessa sana keessa jiran jechoota aadaa fi bashannansiisoo bakka sanatti ta'utti walitti hirmaachisuu, seenessanii walitti himuu, ogummaa walirraa barachuu fi hariiroo hawaasummaa cimsuuf carraa qabaachuu dhaabbatichaati jedhamee ibsama. Kanatti dabaluun akka eerametti yoo ta'u, namoonni dhiphina sammuu fi saaxilaman adda baafamuun gorsa ogummaa giddugaleessa deeggarsa fayyaa sammuu fi xiinsammuu IOM hundeesse keessatti ogeeyyii irraa argatu jedhama. Wiirtuun shiree iddoo baqattoonni jiranitti argamu kun bitootessa bara 2021 barnoota xiinsammuu gorsa nama dhuunfaa fi maatii gargaarsa xiinsammuu isaa jalqabaa kennuu fa'iitiin hojii eegale. Kilinika IOM hundeesse waliin giddugaleessi deeggarsa fayyaa sammuu fi xiinsammuu kun namoota biyya keessatti qeerraa buqqa'an kanneen dhibbaan lakkaa'aman torbanitti simatee akka gargaaru ibseetii jira. Sagantaa deeggarsa fayyaa sammuu fi xiinsammuu giddugaleessa IOM kan qindeessan Ameel Saahel dhaabbatichi hojii giddugaleessichi hojjetu namoota dhuunfaa maatii fi hawaasni deeggarsa barbaadan dandeettii isaanii akka hubatanii fi hariiroo hawaasummaatiinis akka guddifatan gargaara jedhameeti amanamaa jiran. Haalli kun bu'uura godhate guddinni dhala namaa fayyaa sammuu fi hariiroo hawaasummaa keessatti walitti dhufeenya qabu yeroo mudatamanitti ammoo hariiroo sanatu jeeqama. Kanaafuu tumsi akkasii yeroo mudatamuu fi muddaman boodattis fayyaa sammuu namoota dhuunfaa fi hawaasaa fooyyessuuf barbaachisaadha jedhan. Hanga yoonaatti sagantaan deeggarsa fayyaa sammuu fi xiinsammuu giddugaleessaa IOM namoota 15,500 kaaba Itoophiyaatti argaman gargaaru isaa ibseetii jira. Tajaajilli IOM kilinikaan iddoo tokkotti hundaa'een tajaajila kennuun alatti bakka tokko gara biraatti socho'uun tajaajila fayyaa fi soorataa akkasumas deeggarsa fayyaa sammuu fi xiinsammuutiin kaaba Itoophiyaatti kennaa jiraachuu isaa ibseetii jira. Ogeeyyiin dhaabbatichaa gorsa talaalaa fayyaa saalaa fi wal hormaata ijoollee hanqina soorataa qaban adda baasuuf akkaataa walta'iinsaa itti argatanii fi to'annoo COVID irratti illee akka hojjetan ibsa. Haga yoonaatti namoonni 17,000 gorsa fayyaa argachuu daa'imman 4,400 ol hanqina soorataa qabaachuu fi dhiisuu adda baasuuf qoratamuu fi isaan keessaa namoonni 241 hanqina soorataa qabaachuu adda baaseeti hima. Kana malee dubartoonni 1,300 ol ta'an tajaajila fayyaa wal hormaataa wal qabatu argataniiru jedha dhaabbanni IOM kun. Kanatti dabaluun akka hirametti dhaabbatichi biiroo fayyaa naannoo Tigraay weerara dhibeef akka qophaa'uun gochuu fi hojjettoota fayyaa leenjisuu himeetii jira. IOM shireetti ogeeyyii fayyaa 30f leenjii weerara koleeraa qophii barbaachisu irratti kenneetii jira.
Dhaabbatichi talaallii koleeraa OCV bakka buqqaatonni qeerraa buqqaan jiran Maqalee fi Shiree gargaaraa jiraachuu akkasumas Shiree talaallii Covid kennuusaa ibseetii jira. Gabaasni kan BBC Afaan Oromooti. Egaan daawwattoota keenya oduu keenya biyya alaatti wayita ceenu ammoo mormii uummataa Tuuniziyaa keessatti dhoheetiin hokkorri hamaan kataasifame wayita ta'u hiriira uummataa hokkoratti gaddarame booda ministeerri muummee biyyattii Hiichem Micheeshii aangoorraa kakaasan fi paarlamaa kadiigan pirezidaantiin Saayid komii karaa mormitootaan isaan mudate fudhataatii jiru. Keessatti pirezidaantichi ministeera ittisaa fi ministeera haqaas hojiirraa kaasaniitii jiru. Gama biraatiin mootummaan koronaa vaayirasii to'achuu fi dinagdee biyyattii dandamachiisuu irratti komii irratti ka'een mormiin uummataa akka dhohe wayita ta'u pirezidaantiin biyyattii ammoo giddu seentummaadhaan aangoo biyyattii fudhachuudhaaf waan isaan taasisan olaanaa ta'utu himama. Hojiirraa kakaafaman muummeen ministeeraa Hiichem Micheeshii nama muudamee kamittuu aangoo dabarsuuf qophii ta'uu isaanii erga oduun miidiyaa garaagaraa dhimma kana afarsuu eegalanii dubbataniitii jiru. Qondaalli kun yaada kana kennan erga hawaasni idil addunyaa hedduun gaaffii dhiyeessanii wayita ta'u ministeerri dhimma alaa US Antoonii Bilinken pirezidaantii Tuuniziyaaf bilbiluun marii siyaasaa qaama hunda hirmaachisee eegaluu akka qaban waliin dubbataniitii jiru. UN gama isaan waldhabdeen hunduu karaa marii nagaan furamuu qabaa yaada jedhu dhiyeessa. Gamtaan Awurooppaa ammoo gareen walitti bu'uun lamaanuu seera biyyaa akka kabajanii fi hokkora akka dhaaban gaafata. Raashiyaa, Liigii Arabaa fi Qaataar dhaamsa wal fakkaatu Tuuniziyaadhaaf dhaamaniiru. Walitti bu'iinsi deeggartootaaf mormitootaa pirezidaantii Saayid gidduutti dilbata darbe eegalame wiixata kaleessaas magaalaa guddoo biyyattii Tuunis keessatti itti fufee oole. Hiriirri mormii kun gara hokkoraatti kan geeddarame wayita ta'u kanneen hiriira ba'an waajjira muummichaa paartii muummee ministeera aangoorraa kaafamanii ibiddaan barbadeessuu dabalatee qabeenyawwan hedduutii fi kompiitaroota adda addaa caccabsuu fi gubuudhaan miidhaan garmaleen qaqqabeetii jira. Sababa hokkora kanaan miidiyaan Aljaziraa magaalaa Tuunis keessatti argamus balaan qaqqabeetii jira. Qaamoleen nageenyaa biyyattii Aljaziraan meeshaa isaa qabatee hatattamaan akka magaalattii gadhiisu kan dirqamsiisanii fi mooraa istiidiyoon isaa keessatti argamus marsanii jiraachuun ibsameetii jira. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya oduun yeroo kanaaf qindeeffanne kanneen kana fakkaatan turan oduu isinitti muudaan kan isin faana ture Alalisaa Lamuun ture. Qophiin FIB kanneen biroon itti fufuu daawwadhaa.